Maali barbaada? Maafan bala maal amma immoo na ammas na dha'uuf immoo. Mucayyoo haala bulchitee miree amma wanni si hafe jira gabbaayiti nyaatu nafsi matee teetiif waa nyaadhu. Maal nyaadhu hin barbaadu. Ka'ee sheexana si jiru kan illee si keessaa baafna. Banta moo banta? Hin banu. Maal rakkoon kee? Maafan banaa kana dhuftu kan banaa ande. Sinnaa hubanii sin jedhaa jira bara. Maafi. Sinnaa hoo sin jedheemi? Abdi maaloo deemi amma ani hin banu akkanuma natti hin iyyinaan. ሰማሻ? ቆይ በሩን እንዘጋዋለን። እንዴ ለምን ትሰብረዋለህ? ትከፍታለች። ለራሷ ስደክማ ሲጀመር አራት ከፍቲ ነች እብድ ናት። እንዴ ሰይጣን ይከፍታል እንዴ አንተ በሩን? ምንድን ነው አንተ እንትን የምትለው? ተው። ቆይ፣ ትከፍታለች። ስርባት ትከፍታለች። ሲርባ ትከፍላለች። ከትላንትና ጀምሮ እስካሁን ምንድን ነው ዱቄት ነው ቤት ውስጥ ያስቀመጠች ወደ ምንድን የሆነ ነው? ነገር ገዝታ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan fayyaa qabdanii jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya. Guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Innis waan Abdii Beennoon Gaaddiseef Abdallaan dalagaartuu argitanii jirtanii. Urga Abdallaan mana kan dhufee xiqqoo Abdallaan anumaa dhayaa jiru Gaaddisee waamuudhaan ol dabree jennaan na dheessee bahee ni yaadattanii akkasitti ari'ee dadhabeetti deebi'ee jira. Gaaddiseen urga guyyaa saniiti urga kaleeti jechaadha. Mana cufattee akkasitti teetti kunoo minyootillee jechaadha. Saala kana keessa bulte isti salaam bala. ሰላም ሰላም፣ ውድና የተከበራችሁ የዩቱብ ቻናል ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ብያለሁ። ባላችሁበት ሰላማችሁ ብዙ ትበልልኝ። የት ነው አደርሽ ትናንትና? ሳላ ነው። Saalaa irra raftee kabajamtoota hordoftoota keenya Gaaddiseetu balbala cufatee banuu dide jechaadha. Sababni Abdiin natumaa Abdallaa waan dhufeef maal maal jettee jechaadha. Mee waan kana adda baafachuuf ani sin tuqullee maal maal jedhee Gaaddisee kaameraa kaa'annee isiidhaan wajjin jechaadha. Balbala banii sin tuqu waan takka waan Abdallaa na dhufeef si bira dhufe moo Hajjii bira dhufe san adda baafachuudhaaf deema. Hajjiin illee ni waakkate na bira hin dhufne dhee waakkate kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana isiillee akka balbala bansiisnee waallee nyaata taasisna hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaa isin jedha. Mee itti dhaqnee balbala dhoofnee bani sababni cufattu maali jennee gaafanna waan isin nuun jettu wajjumaan laalla mee nu hordofaa isin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya kun akkuma agartan as jirra. Akkuma kana bicha. አቤት። ጋዲሴ የላ በሩን ክፈቺ። ለምንድን ነው የምከፍተው? እንዴ እኔ ብቻዬን እኮ ነው። አብዲ የለም ወጥቷል። ክፈቺ። ኧረ እባክሽ። ምነው ደግሞ ተመካክራችሁ መጣችሁ እንዴ? የለም የለም፣ ክፈቺ። አሁን ምን ፈልገሽ ነው የመጣሽው? እኔ ያለኝ ልብሴ እዚህ ነው ያለው። ሳላ ላይ ነው ያሳደርሽኝ ዛሬ። አይበቃሽም? ከዛ ፊት ለፊት አታይም እንዴ ታዲያ? ምንድን ነው class ሁለት ነው አይደል እንዴ? እና እሱ እዛ አብዲ አይደል እንዴ ማድረው? እና በቃ እኔ ምን ላድርግ ታዲያ? እሺ ክፈቺው በሩን። ለምንድን ነው የምከፍተው እንዴ? ችግር የለውም አይመታሽም። ክፈቺው። ከማን ጋር ነው ያለሽው? ብቻዬን ነኝ። ማንም የለም። አብዲ ሄዷል። እባክሽ አትቀልጂ። እዛ ክፈቺ፣ ክፈቺ። የላ ስነ ስርዓትሽን ያዢ። በሩን መስበር ከፈለግሽ እንጂ እኔ አይመለከተኝም። በዚህ ማከቀጠልሽ መስመሩ መች ይቀራል ታዲያ? ምን ስለዚህ ክፈቺ። እሺ ሂጂ። አንቺ ሁሌም Gaaddisee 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 maaltu si ukkaamsiree baani balbala. Maafan bala maal amma immoo ammas na dha'uuf immoo. Mucayyoo haala bulchitee miree amma wanni si hafe jira gabbaayiti nyaatu nafsi matee teetiif waa nyaadhu. Maal nyaadhu hin barbaadu. Ka'ee sheexana si jiru kan illee si keessaa baafna. ሲጀመር ምን ታደርጋለህ? ክፈተው በቃ አይመታሽም። ጥፋቷ ስለምታውቅ አንቺ ደግሞ ዝም በይ። ቆይ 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 ብቻዬን ነኝ ያለሁት አላልሽም? እና ክፈቺው ታዲያ። ቆይ ቆይ አንቺ ዝም በይ በቃ። ቆይ ጋዲሴ banta moo banta? Hin banu. Maal rakkoon kee? Maafan banaa kana dhuftu kan banaa ande. Sinnaa hubanii sin jedhaa jira bara. Maafi. Sinnaa hoo sin jedheemi? Abdi maaloo deemi amma ani hin banu akkanuma natti hin iyyinaan. Sinnaa hubani. Maaloo argeemi akkana dhofni argeen jira kanuma eda burcuqqoo natti darbattee mataa na dhoostee toltee miti. Yaa kiisan xiqqoo aariidhaan si darbadhee bani jedhe. Ammas sanuma akka bakka ammas hin laata. Hin aaruu banii sin jedhaa jira. Ishi tamaam hin banin hin banin hin banin rakkoon hin jiruuti. Abdallaan kalee situ as fide moo Abdallaan si wajjin beellamatee as dhufe moo Hajji bira dhufe moo si bira dhufe? Ani maalan beekaa ana bira dhufne garuu sin lamaan barbaadee dhufee isaa kaa'u. Amma Gaaddisee amma kijiba kan kee balbala cufaadheera jettee አብዲ አንድ ያለፈ ነገር አልፏል። በቃ ተወጣ። ምንድን ነው እኔ አንቺ እንደዚህ ውጪ ነው። በሩን ክፈቺ። እሺ እኔ ትናንት የለበስኩት አባያ ነው እስካሁን ለብሼ Dhaggeeffadhu. ምን አገባኝ? Mucattiin uffata kaleessaatiin jirti Gaaddisee qiyaamaan si bu'aa jirti dhageettaa. Gaaddisee atama yoo dhugaa natti himte gabbaatallee sin tuqulle dubbii takkallee hin jedhu. Abdallaa ma'a. Maal godhaa turan? Ammaa gochaan jiru ani ati amma isheen huccuu barbaadde miti huccuu barbaadnan ati manaa bahee nan kennaaf. Kanan achi ani barri hin bane. ያማታል እንዴ ልጅ አንዳንዴ ቆይ ጤነኛ። Gaaddisee bana rabbi jedhiiti maal taasisa? Tayyib Abdallaa maaliif dhufe? Abdallaan situ waame moo ta dhuga? Ishi tayyib sin tuq waadaadha, waadaa sii seene sin tuquuti. Abdallaa eentu fide nutti? Ani maal beekaa ishee kottu hin jedhani ani hundee. Akkamitti akka inni dhufe maal kan beekaan? Akkami dhufe qofa? Hin beeku. Ay. Maal ta'aa jirtanii? Akkam wallaalta? Maalan beeka dhufe ani bakka kan kana naachi waan hin beeku tokko illee hin jiru ani. Eewa. Waan maali akka maal akkasin jedhu barbaade jirtumsaatu. Wanni akkanaan jettu barbaade. Maaliif balbeennu Abdallaa ma tamaam wannummaa an aaree burcuqqoollee si darbadhee waan biraatii miti, wata kana jala hin hanneeti. Akka mana kanaa baatullee an kunoo si iyyamaa, balballi banaadha. Deem qoo hin deemta. Abdallaan qofa maaliif dhufe? An sanumaa mana cufattee maaliif Abdallaan maaliif dhufe? Sitti himuu? Natti mikaa, maaliif halkanii guyyaa si kadhataa raboo? Sanumatti natti yaadna sitti maaree oole. Ishi sitti ni yuuti, balleessaan kiyyaate na himi. Maaliif dhufe Abdallaan? Maal sirraa barbaada? Firummaa yoo walitti qabaanne waliin. Akkam ba'uu barbaadamte ati? Mana kanaanii baataa, garuu osoo mana kanaallee hin bahin mana kana cufattee illee halkanii guyyaa akkana anas taa'ee si eegaa oola. Sa'a 24 gaafa beelofte gabbaata, si nyaachisee, si obaasee, ka'ee jilbifachiisee si oola. Kana hundi osoo hin dhufiniin dur firummaa maal walitti qabna? Wanni Abdallaan mana kana dhufeen maal? Ani buna cinqitan iyyuu mee Hoo, dhugaa rabbii. Isti tayyib, isti. Ah, mee amma mee itti tayyib, isti tayyib, isti ክፈች በላት። እስቲ እኔ ወጥቻለሁ። እስቲ ክፈች። ጋዲሴ ጋዲሴ፣ እየሰማሽኝ ነው? ሰምቼሽ ነበረ ቅድም እኔ ብቻ ነኝ፣ ብቻዬን ነኝ ያለሁት ምናምን አላልሽ? እና እስከ መቼ ነው በቤቱ መጥተሽ በሩን ዘግተሽ እንዴት የምታካብጂው? አይ ሲጀመር እኔ እና ምን መሰለኝ አሁን ለትንሽ ጊዜ ነው ከኔ ጋር የምትቸገረው። ሰምተሽኛል? እኔ እሺ ክፈችዋ ታዲያ፣ እኔ ልግባ። እሷ ግባ ከፈለጋ፣ እኔ ልግባ። ገና ሰፊ ሰፊ ዓመታትን ትኖሪበታለሽ። ችግር የለውም። ለአንድ ቀን ለሁለት ቀን ተቸገሪ። እሱ ከቤት እስከምወጣ ነው እኔ እዚህ ቤት ውስጥ። እኔ እኮ ውጭ Amma ያልኩሽ። amma manaan bahu maal taata ree tayyib? Akkamitti manaan baane? Hin bahu, asuma taa, maal taata ree tayyib? Maal na galchee ansaas man taata? Beelis na ajjeesu? Maal na ajjeesa? Ani ciqiciqin na ajjeesa malee beela na ajjeesa. Ciqiciqi si ajjeesa malee beelis si ajjeesu mi? Aboo, osoo fayyite jenneetti wannaa jennu jinniin kan keessi ka'ee amma gaaddise. Lafaa katanii na lakkaftu kaa tole. Eentu lafaa ka'ee si lakkabe? Abdallaan dhufee an Abdallaa qabee jennaan wanni balbala cufattuun maal? An si kaasuu dhufee jennaan miti Abdallaan an si kaasuudhaaf yoo an balbala tan ta'e as dhufee balbala dha'uu miti, fiigichaan baay'ee kakuteef Abdallaan. Ka isin lamaan jidduu maaltu jira xayyib sanuma naa? Laa laa, shirri isin lamaan jidduu jiru maal? Gaaddisee, hin himtamoo hin himtu? Hin himtamoo hin himtu de? Waan abdiin maal ta'aa jirta? Fayyaa qabda garuu indee? Ishi ani deema, mucattiidha uffata gabbaasiif. አንቺ cufadhuuti uffata gabbaasii አንቺ ልብስ እንደምታወጫ ጠይቃት። ምን እዚህ ቤት ውስጥ ነው የምታድረው? እንትን ሆኖ ጭራሽ። በቃ ምን ላላላ አንቺ እኔ እሄዳለሁ። እስቲ የአንቺ ልብስ ብቻ ታውጣ። እስቲ ጠይቅ። ጮጋራን አስነሳብሃል። አንቺ እቺ እብድ። ጋዲሴ፣ ምን ሆንሽ? እሺ አውጪ፣ ልብሱን አውጪ። እኔ እስከ መቼ ነው ሀባያ ብቻ ለብሼ የምኖረው? ምን ችግር አለው? የት ልትሄጂ ነው? ውጭ ትወጫለሽ? አትወጪም? ውጭ እኮ እኔ ሀባያ እኮ ነው ለብሼ ያለሁት እስካሁን ድረስ። እና እኔ ምን አገባኝ ታዲያ? እና አንቺ ለልብስሽ ስታለብሽ እኔ እዚህ ልሙት እንዴ ታዲያ? ሞቻ መጀመሪያ ማድረግ አልነበረብሽ። ማከፈች እባክሽ እዛ። እንዴ ሲጀመር ማን እኔ የኔ መኖር ማን ይፈልጋል? ሲጀመር ልጅ ይጋብሽ አንቺም ያው ነሽ። እሺ ልብሴን አውጪው። አላወጣም እንዴ። የባሰ ታምጣለህ። እሱ ሄዷል። ልብሴን ብቻ አውጪ እስከዛ። ኧረ እባክሽ እኔ ሲሄድና ሳይሄድ አላውቅም እንዴ? ይታወቀኛል እኮ እኔ እንዴ። ክፈችው አሁን። ሰማሻ? ቆይ በሩን እንዘብራለን። እንዴ ለምን ትሰብረዋለህ? ትከፍታለች። ለራሷ ስደክማ ሲጀመር። አራት ከፍት እቺ እብድ ናት እንዴ? ሰይጣን ይከፍታል እንዴ አንተ በሩን? ምንድን ነው አንተ የምትለው? ተው። ቆይ ቆይ ቆይ፣ ትከፍታለች። ስርባት ትከፍታለች። ሲርባት ትከፍላለች። ከትላንትና ጀምሮ እስካሁን ምንድን ነው? ዱቄት ነው ቤቱ ውስጥ ያስቀመጠች ወደ ምንድን የሆነ ነው? ነገር ገዝታ ገብታ ይሆናል። ታዲያ እንደዛ አስባ። ኧረ ጋዲሴ በእናትሽ። ቆይ ወዲያ ቀብድ እንዴ አብዲ ገሪባ። በሩን ከምሰብር አንተ በይው ክፈቺ። አንቺ ተይኝ እኔ እንዴ። በሩን ሰብረው እኮ ነው። ከዛስ ምን ልታደርጊው ነው? ሲጀመር ያው ምን አገባኝ ታዲያ እኔ። ኧረ ጋዲሴ ተው በእናትሽ። አንተ አስቀምጥልኝ። አንተ ደግሞ እሷ ጋር ጋዲሴ ቆይ ቆይ፣ ሰብራለሁ። ተው እንዴ ዋይ ቆይ ምን ቆይ፣ እኮ ነው? ምን እናደርጋለን ታዲያ? ትክፈት። እሷ በራሷ ሰዓት ትክፈት። ተው በቃ። Balbala kana bantamoo dhugaa hintamoo balbala kana cabsinee sisseen. ጨብሳ ማን ነገር ይችላል። ቆይ ማን አብዲ አቲ ቆይ Taama mee dhugaadhaan waan Abdallaa wanni as dhufuuf hariiroon si'iif Abdallaa jidduu jirtu maal akka ta'e yoo dhugaana himte balbalallee banattee as keessa fiiguu dandeetta, kuwaasii taphataa. Namni dubbii akkasii dubbatu hin jiru. Yoo ammoo balbala cufadhee jira akka fedhe ta'a jettee sanin laala. Yoo ammoo dhugaa na himte, akkuma waadaa sii seene san sin tuqu, wanta akkasitti hin dubbadhu. Awwanni barbaada. Abdallaa maaf dhufee qofa barbaada. Amma kanaallee bahi siin jedhaa jiru. Fedha kan keetii yoo baate malee. Lakkii, annabbaa akkuma mana kanaa baatuttan eegaan. Maal boon nama raachisanii mi? Fuu. Tayyib, Abdallaan maal dhufe sanuma naa himi. Abdi, ammaa na caqacaqxaan Abdallaa Abdallaa nu ani maquma isaatiin kana salachee bakka na dhiisaan illee. Si salachee argine, maaliif dhufee nama bara waan takkatti ati kanaaf dhufe hin jettuu? Maaf akka dhufe isuman gaafattu ati. Maal gaafadharee fiigichaan na jalaa kute? Maa akkamitti kutaa bal'aa akka kunneetti hin qabdu yoo ani maal nagachee abdoo. Gaaddisee, amma akkanuma nu taphattaa? Fuu. Gaaddisee, ammoo akkanaa kun sii taa'ee jedhe. Amma nafi ani afur si wajjin haasa'uu iyyuu hin danda'u, bakka hin qabu ani, kanaafuu deemna biraa. Fuu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, kun akkuma agartanitti balbala banuu diddee cufattee taa'aa jirti. Idamattiin tun saalaa bulte. Waan isiin kan nyaataa jirtu, kan nyaata nyaataa hin jirre kan hin beeku an, garuu saalaa bule. Yoo an rafu halkan kakaatee nyaata godhattee, kan nyaatee hin godhatinii kan hin beekamu. ትናንትና የሆነ ነገር ሰርቶ በላችሁ እንዴት ነው? ወጣለች። ሌሊት እኮ 9 ሰዓት ላይ ተነስታ ነበርና ኩሽና ገብታ የሆነ ነገር እየሰራች ነበር። ከዛ በኋላ ደግሞ እኔ ውስጥ ልገባ አስቤ ነበር፣ ፈራኋት። ምክንያቱም በጣም ተናዳም ስለነበር ታውቃለህ፣ ስትናደድ የምታደርገውን ነገር አታውቅም አይደል? ተውኳት፣ ምንም አላልኩም። ግን ገብታለች እኮ፣ kitchen ገብታ የሆነ ነገር ሰርታ Kushiinaa seentee turte. Kabajamtoota hordoftoota keenya, halkan sa'a 9 ሰዓት ነው። 9 ሰዓት አካባቢ ሌሊት። አዎ፣ halkan sa'a jidduu naannoo sa'a 9 ta'a fakkaatee sa'aatii arrafutti jechaadha. Kushiinaa seentee ka godhattee kan godhannee kan hin beeknu kushiinaa turtee naan jette. Isiin ammoo asuma rafaa turte. Kun saalaa kana ol jedhee ilaalee sodaadhee itti dhiisee maal maal jette. Kun banuu itti nyaata nyaattee jirti natti fakkaata. Ana immoo osoo isiin dhugaa kana hunda natti himte, wanni ani isii tuquuf illee, wanni isii dubbisuuf illee hin jiru, dhugaa dubbachuu jecha. Manuma kana nagaan haa baatu malee, Abdallaan waan Abdallaan na godhe dhugaa dubbachuudhaaf asitti anaa isa gaafataa jiru akka tasaa ta'ee achiin balbala banee, balballi banaa jirti. An kanaa yaadne, dhugaa dubbachuudhaaf akkana ol garagalee waan gaaddisee akkanatti gaaddisee waan an as ga'e qaata fiigichaan balbalumaa hodha jechaadha Abdallaan. Akkasii Abdallaa ari'ee dadhabeetti dhiisee urga yeroo sanii dhiiseen balbalan banne. Kunoo wanti illee uffata illee jijjiirachuu dadhabdee jirti akkuma isin agartan kana jechaadha. ለምን እንደዛ ከሆነ በኋላ እሷ እንደዛ ስትወጣ ማለት ነው። Gaaddisee, Gaaddisee, na dhageettaa? Amma taasisaa jirtu. Laa, dhagaataa miti. Waan Abdallaan an dhufee qofa naa miti, an ba'aa jira, achiin booda akka feetti uttaalta as keessa. Hanga ammaa asuma jirtu isin jechaadha. As hin jiruutii na himta moo himtu? Sii bara. Amma dhageeffadhu, an gara an booda waan Abdallaan dhufee nama biraa irraallee dhaga'uu hin danda'a. Atillee booda natti himuu nama biraa irraallee dhaga'uu hin danda'a. Booda wal loluu irra ammuma tana Abdallaan kanaaf kanaaf dhufee abdiidha jettee haqanatti himteeti, yoo callisteeti mana kan keeteetti maal rakkoo qaba, Gaaddisee? Maal nagaan ati mitanii maraachuu malee waan biraa maal argee? Maraachuu malee waan biraa maal argee taa'ee isaan. Amma banta mun bantu jedhee bantuu kalaata. Maaf akka nabbanuu? Lakkii, ban Gaaddisee. Sitti beekamaa jira, garuu lafa sodaachisaa jirta yaabdee. በቃ ተዋት፣ አንተ አሁን Tayyib. Mee asitti kaaftuu kaan si ilaala. Yoo hin bantuu mire, tayyib, Gaaddisee, gaafa ati balbala kana bante yookaan balbala kana cabsee sisseen yoo dhiiga afaanii funyaan sin jissin an namaa miti. Amma na himta moo natti himtu waan Abdallaa mana kana dhufeef? Abboon adis bakka abdii ani Abdallaan mijeessu kanaan hin beeku. Jennaan argeessillee hin beeku, eenyummaa isaatti hin beeku. Abdallaan beektuu mire? Tole, akkanuma taa'ii nullee asuma teennaa wal agarraa. Garuu hanga ba'amu attiidha uffata kana kennuu dhabaattee nan Gaaddise anaaf si jiddu. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kunoo akkuma agartanitti banuu diddeetti dadhabneetti dhiisnee jira. Kunoo minyootii waliin minyootillee bakkuma ofii yaateetti yookaan achi ammaaf du'ana seentee yaateetti waan akka rakkoon hin jiru. Yeroo bantetti ni gaafannaan Abdallaan maaluma asii barbaada, maaliif akka dhufe barbaadu malee ajjiin illee ni waakkatan bira dhufu jedhee dura na bira dhufe jedhee. Isiin ammoo isa waan hin beeku dhaartu. Kunoo gara dhumaa kanatti wanni kun dhugaa kana hin baasaa, dhugaa kana maaliif gurbaan kun akka as deemu, isiin yoo isa argite osoo awwaan takka hin dubbatin sababa isiin balbala cufatteef kunillee dhugaan hima baa jedheeti abdii guddaa qaba. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kana warri viidiyoo kana jaalatan like godhaa, yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jedha. ምክንያቱም ገብታ አልወጣም ብላለች። ምን እንደምናደርጋት አናውቅም። ምክንያቱም ያው ብሩን መስበር አለብክ። የሆነ ዞሮ ዞሮ ማለት ነው። እንደዚህ በዚህ ከቀጠለች ምንድን ነው የምታደርገው? Alaa balbalallee cabsuun hima danda'ama, garuu rakkoon jiru balbalallee biyya kanatti biyyi mukaatii miti biyyi kuni. Yaani mukni kun baay'ee baay'ee widdiidha. Baay'ee widdiidha. Kanaaf jecha cabsitee jennaan balbala guutuu yoo itti tolchite malee kopha kophatti wanni tolu hin jiru. Rakkoodha balbala cabsuun jechaadha. Akkasimee walumaan laalla, kabajamtoota hordoftoota keenya, yookaan walumaan haga isiin bantuun obsumaan eenneeti akkasii yeroo isiin bantetti furmaata tokko geggeessina jedhee abdii guddaa qaba. Kana warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa, yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jedha. Nagaan nu tura.